agabarada kan jirtan kabajam tota dawatota oromia media network odua rajenne kabane de anira odua rakani sini dubisu an usman bayuti walaka jara to qolif rtv afan romo gudisu daf hojjecha kan turi moti muzika doktor artist ali birrafi goto ta oromo kanena ka elomo qelto general taddesa birrufi goto ta oromo hedduf guya harqa magala damati addababa ifi dandilinke so magalatti maqa goto ta kanneni ti moggafamun ummataf ifata sifamaniru dandi ali birra dandi elomo qelto dandi siqefi addababa general taddesa birrufi kannen bros hedduda Bulchinsi magala adama asin duralle gandota magala adama ke satar gaman gandota kuda sadif mugas makale oromo tijijirun raggasisun isani kan yada tamura. Sirna walcha gota oromo misen sakura bitinne sa oromia obura matowaya kangafu mudde diddemi lama barkom lama kuda turbatti warana wayane ti waregame guya kalesa gage famera. Sirna kanarratti poolisii oromiyaa manguddoon biyyaa qeerroo fi hawaasni bal'aan irratti argamuun gaggeessaa gootaaf malu godhuun raawwataniiru mammad faantaallee waan itti dabalu qaba. Waraanni wayyaanee ajaja gubbaa itti kennamuun sosso'an tarkaanfi ajjeecha ilmaan oromoo irratti fudhachuu jalqaban cimsanii itti fufanii jiru. Oromiyaaf oromoon waggaa kana keessa qofa lubbuu ilmaan oromoo qaqqaalifi gootota gaachana sabaa ta'an hedduu dhabdee jirti. Tarkaanfii ofirraa ittisuu taasisaniinis kan gombisanii biiluu baafatanis hedduudha. Lola gaafa muddee 22 bara 2017 raayyaan ittisaa godina Harargee Lixaa aanaa Gumbii Boddoddeetti odoo uummanni ofirraa quba hin qabaatiin hawaasa nagayaa irratti baneen lubbuun namoota hedduu akka galaafatame oduu keenya dabreen gabaasuun keenya ni yaadatama. Lola kanaanis ajaja miseensa koree kora bittinneessaa Oromiyaa kan ta'e Raammata Wayyaabaati. Loltoota wayyaanitiin wareegamuun Oromiyaaf Oromootaaf gadda guddaa ta'e mul'atee jira. Goota aantummaa sabaatiin uummata tajaajilaa ture nama kontiroobaandistoota fi saamtota qabeenya Oromiyaa qabuun gara seeratti dhiheessaa ture. Nama Hagayya Dabre doolaara 1500 ol miseensota poolisii Oromiyaa biroo wajjin ta'uun to'annoo jala oolchanii seeratti dhiheessuun lammiilee Oromoo naannoo Sumaalee keessaa buqqaaniif galii taasifameef shoora guddaa taphachaa turetu loltoota wayyaanee Oromoo irratti dhuguugaa sanyii raawwataa jiraniitiin wareegame. Raammatoon kan dhalatee guddatee godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa ganda cittichaatti yoo ta'u bultiis ijaarratee abbaa ijoollee lamaa tahuu maatiin isaa bilbillee ogaafannu nutti himanii jiru. Sirni awwaalcha gootichi Oromoo Raammatoo Wayyaabaatiitis guyyaa kaleessa muddee 23 bara 2017 godina Arsii Lixaa aanaa Shaallaa magaalaa Ajjeetti haala ho'aadhaan geggeeffame akka jirus qaamni nuti qunnamne Oromiyaa Miidiyaa Niitoorkii itti himaniiru. Raammatoon sirna kanarrattis qeerroon aanaa Shaallaa fi qeerroon aanaa Shaashamannee qindoominaan bal'inaan hirmaatan manguddooleen biyyaa fi abbootiin qabeenyaa naannichatti argamanis wal gahuun sirna awwaalcha inispeektar Raammatoo Wayyaa miseensa kora bittinneessaa Oromiyaa wajjin ta'uun magaalaa Ajjeetti awwaalan. Qeerroleen haala geggeessaa goota kanaa miidhagsan guyyaa kaleessa Shaashamannerraa hanga Shaallaatti konkolaataan dabaalanii maqaa gootichi Oromoo Raammatoo Wayyaabaatii faarsaa miira gaarii ta'een geggeessaa taasisanii jiru. Nutis Raammatoo fi fakkaattota akka isaa kan gara jabummaa diinatiin wareegaman hundaa rabbi jannata keessa haa qubsiisu jenna. Lammiilee Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqeeffamaniif godina addaa naannoo Finfinnee qubsiifamuuf hojiin hojjetamaa jiru itti fufee akka jiru maddeen keenya gabaasaniiru. Haaluma kanaan bulchiinsa magaalaa Galaanitti lafa hektaara 27 ol ta'u kan abbootii qabeenya Chaayinaa irraa fudhatame irratti abbaa warraa 2000 ol qubsiisuuf ijaarsi manneen jalqabame kan itti deemamaa jiru ta'uun himameera. Usmaan Abdullatiif.
Bemilin Oromo Kefi Kabenyara Shrawayanefi Presidenti Bulchinsa Motumana no Somalia Abdilen Bukifaman Kopsi Suf Sochin Jal Kabinga Ringona Majram Lamilin Oromo Bukifaman Kunin Lakofsan Gara Kumari Bajahatisikan De Garsi Gama Malakatin Gona Mafijru Bifajai Batin Waliti Kamajratus Akafi Hangabar Bada Mugahu Aburan Harkifan Nehoji Debsani Laborati Numuda Chajrajan Hogan Kore De Garsafi Debsani Abu Doctor Abaran Taus Garu Hai Lamilin Oromo Kesiter Kaman Yad De Sata Rahanke Hatatamati Garaster Katanuti Sandra Kanfachi Sundir Kamakate Huatun Hojin Koretan and Durfam to Akabulchin Samagalotormati, Iti de Majram. Bulchin Samagalota Gudina Dana Nofin Finnegeran, Lamile Oromo Haninra Abba or Rakumatokoto Kosimatani, Kopsis of Sajil Kabigaritate, Mulisura Terkaman. Gudina Dana Nofin Finnebulchin Samagalagalanitamo, Abba or Rakumalama Ol Kopsis of Lafectara di Demitor Baolerati, Ejar Sijel Kabetu Fejra Chundagamim. Laftiactara di Demitor Baol Ejar Seratijel Kabetun, Lafachana to Rafortamte Akatate Himun, Lamile Oromo Abin Dibs and Ijarov, Ojink Amahawa Samarahir Machift, Eretojata Majertim. Lamilin Oromo Kefi Kabanyara Bukachis of Manana of Infine Kopsi Fumun, Gamotokon Umas Oromo and Gamma Chief Tefi, Emila Mille Oromo Hundinaga Buek Ama Federal Labrati Ulfinabun Amo, Oromota, the Lensif Tejertim, Botuman Wayane Ormerati for Lefate Hangam Takadinuma Umatoromotif Hojacha Kajurus, Ragaf, Emila Mille Bukifamani Hungadam. Wherever I am at Savia, Yane Garajavinian, Matoromo, Ratagage, Sajrun, Lubuna, Motanaga, Gaga, Majirti, Guyota Sadin, Dura, Hargelitana, Havroti, Lucas, Lutoni, Yane, Bananin, Dergagoni, Denurasas, and Amani, Mane, Yalati, Canargamantown, Gabafamera, Devalatacamna. Wherever Lutoni Raya, Tesabia, Yane, Matanaga, Ratagage, Satin, Juru, Derano, Hamacha, Dufera. Turban makana kesa godina le harge ba filitatti anale akababile habro fi gumbi bordodetti misesoni raya tisabiya wayane humna dana no somale wajin tawdan ummatoro moratti dulata sanin lubunna mota naga heddun darbunna moni danun amora sasa madaniru guyota sadin duras godina harge lita ana habrotis loltoni raya tisabiya wayane sababa tokkon maletti ummata naga ratti dukasa banudan jirato taratti rasasa robsun namoni heddun akkamale midamun yero amma manne yala garagara tigargar si yala tasifa mafia kajru himamera akka namni odesa kana nunga hejeduti namota rasasa rukutaman kesa dargaggo nilamakan maqani sani mullata ahmadi fi magarsa shafi jedaman medan jaban wan iragaif gar hospital adama triferi akka godaman ipsera namota yala gar hospital adama tergaman kesa dargaggo mullata ahmad jedam rasasa laman jilba sayra war rukutamef yala ulana af gar hospital tuquran basatal kanida akka dabarfame namni mana yala tisan birajuru tokko oromia media network timera Namota rasasa lolto ta gazetin gafas madan ke sakanne lubuni sani darbite jiru jenne jirata ana havro kana gafanne information namata ko lubun darbite micha ko re tafe kanja mu ale jira tumura ratti namni kunitti dabalun ormon wol male qama sabir matwani qamnef ilman romo lolto ta motum ma baretin gocha sukanne san irattra watame mana yala ke satar gamnif gam gargar sayalatin isan cina kadabatan ummat romo dam sadabar sera godina harge ba na metta magala kullubitti shukare serana la kunta likumoto kodibba ja soddomi lama tawanno jela oletin ture murte argachun himami shukare kabame kunis chalba sin gurgurame de gar salemi le romo kefi kabenya sani rabu kefamani fa kaul fame gaba famera faiza elias wan kende sete kabdi kayo samto ta kabenya mata gal mahankisun hakni ummata ummata fakka debi ufiti famu foggan sero amma motumma nanno oromia harka qabu buura hera irra dabbachun hojjecha jiru jalala hawasa hawachuratti argama
qabsoon daldala seeraan alaa seera jalatti deebisuu qindoominak eerroo fi poolisii oromiyaatiin naannicha keessatti raawwatamaa jirtuu cimtee itti fuftee jiraachuutu dhagaham. Haaluma kanaan sukkaarrii baay'inni kuntaala 1632 tahee godina Harargee Bahaa Aanaa Meettaa magaalaa Qullubbitti yeroo dabree to'annoo jala oolfamee murtoo argachuun beekame. Sukkaarri seeraan ala magaalaa Dirreedhaawaatti imalfamaa ture kan qabame kunis caalbaasiin gurguramee deeggarsa lammiilee Oromoo qeefii qabeenya isaaniirraa buqqaafamaniif akka ooluu manni murtii aanaa meettaa dhaddacha muddee 11 bara 2017 taa'een murtoo dabarseen. Ragaa amansiisaa abbaan alangaa dhiyeessee xiyyeeffannoo keessa galchuun sukkaarri kun guyyoota 10 keessatti caalbaasiin gurgurame gara baankii hojii gamtaa Oromiyaatti lakkoofsa herrega deeggarsa lammiilee buqqaafamaniif baname irratti akka galu taasifame. Qorannoo godhameenis akka gabaa sukkaara biyyattiitti sukkaarri to'atame kun qarshii miiliyoona 3,108 akka shallagamu himani. Konkolaachiftoonni sukkaara seeraan alaa kanaan imalaa turanis mata mataatti qarshii 3,300 akka adabaman abbaan alangaa itti murteesse. Yakka hojjetaniif saamtoonni kunneen to'annoo jala erga oolfamanii booda qabeenya hawaasaa kan dhimma dhuunfaa isaaniitiif oolfatuuf kaan osoo hin jaallatin hawaasatti deebisuuf dirqisiifaman. Asiin duras odeeffannoo muddee 12 bara 2017 dhaqqabeen sukkaarri konkolaataa wal harkisu 4 fe'ame mata haraa irraa gara Dirreedhaawaa fi Jijjigaatti imalaa ture. Aanaa Meettaa magaalaa Qullubbii keessatti sochii qeerroo fi poolisii Oromiyaatiin akka qabame isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Dhalattoonni Oromoo godina Arsii magaalaa dheeraa kan biyya Saawud Arabiyaa jiraatan deeggarsa maallaqaa lammiilee Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqaaniif taasisaniiru. Haaluma wal fakkaatuun jiilli magaalaa Shaashmannee fi godina Arsii Lixaa deeggarsa midhaan nyaataa qabachuun baqattoota Oromoo godina Baalee qubatan daawwateera. Abdusalaam Hasan waan itti dabalu qaba. Lammiilee Oromoo sababa Oromoo ta'an qofaaf daba mootummaa wayyaaneetiin qeefii qabeenya isaanii irraa buqqaan tumsuun cimee itti dhufeera. Biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaatti lammiilee Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqa'uun rakkoo keessummeessaa jiraniif deeggarsi mallaqaa taasifameera. Akka namni magaalaa Jiddaa irraa nuti qunnamne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada laatetti deeggarsa godina Arsii magaalaa dheeraatti lammiilee Oromoo buqqaanii kaampii keessatti dararamaa jiran tumsuuf guuramaa jiraachuu ibsuun dhalattootni magaalaa dheeraa biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaa jiraatanis iyyaamicha isaaniif dhiyaate hawaachuun walitti gurmaa'uun qarshii 200,000 walitti qabaniiru. Deeggarsa mallaqaa taasisan kanarrattis dargaggootnii fi shamarran magaalaa dheeraa biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Jiddaa jiraatan kan irratti hirmaatan yoo ta'u, deeggarsa taasisan kanas hanga lammiileen Oromoo qubsiifamanitti cimsanii kan itti fufan ta'uu beeksisaniiru. Haaluma wal fakkaatuun godina Arsii Lixaa fi magaalaa Shaashamanneetti jilli guyyaa shandura gara godina Baalee imale lammiilee Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqaan daawwateera. Jilli kun midhaan nyaataa kumtaalaa 450 FSR 4 fi Isuzuu 1 fe'uun gara godina Baaleetti kan imalan yoo ta'u, buqqifamtootni Oromoo 16,000 ol ta'an aanaa laga hidhaa addeellee qubsiifaman haala yaaddessaa keessa akka jiran arginee jirra jedhu miseensi jila kanaa tokko. Akka yaada nama kanaatti wanti Oromoo godina Baalee aanaa laga hidhaa keessa jiru irratti raawwatame waan takka akka dhala namaatti arginee dhageenya hin beekne. Dhiira lukaa fi qaamni saalaa irraa murame obboleewwan lama iddoo takkatti awwaalaman jiraachuu ibsuun Oromootni kunneen qabeenya dammaa mukaa hixaanaa fi lafa albuudota hedduu qabaachuun shakkamu irra dirqeedhaan ari'atamaniiru. Haati harma irraa muranii jirti. Harma irraa muruu qofuun ta'e nama sami haadhattisame luka sirrii irraa murame. Waan baay'ee na darbe keessaa nama ijji isaa akka hin argine jedhameeti. Kana bira darbee maaltu jira? Namoonni sunniin jechuudha. Waa gadi namni isaan bira gaafatu hin jiru hin jedhamu. Shamarran maal godhan kunturu irraa murani kaabbaa manaa keessiin sakkamu. Kana keessa kamtu kaabbaa manaa keessiin jedhaa akkasitti ajjeessaa turan ijoolleen. Ijoollee obboleewwan nama shan nama lama beela tokkotti awwaalamantu jira. Kuduraan baay'ee nama gadhiisisu sana iddoo sootee qabsootii iddoo goonni keenya magarsaa galiitatti awwaalamee abdoollee haala baay'ee salphattee iddoo keenya bineensa sawweena keessa warra jeessanii beekamu. Iddoo isaan itti qalatu irratti Oromoon salphattee Oromoon nama bira jiraatee waan takkaa dhageenyeen beekamu. Namni kun ammas dabaluun lammiilee qabeenyaa fi jiruu isaanii irraa buqqifaman kanneen deeggarsi isaan Oromoo irraa barbaadan waan nyaatanii dhugan osoo hin taane waan diina ofirraa ittiin qolataniidha. Midhaan nyaataan barbaadu harkee dhugaannee nyaannee dhalumaaf nutti kennu. Nuti lafa keenya kanaaf hin jiraan waa biyyaa keessanii gaafa duunee ammoo sitti fudhaala. Nuti rasaasa barbaadna. Oromoon addunyaa irra jiruun jennu dhimma kan akka isaan itti miidhagani. Nuti rasaasa malee harkee Oromoon guuree nutti dhufu kan barbaadu. Nuti waa biyyaa keessanii nuti siin jennee duunee nuti siin jennee biyyaa baana jedhani.
Jirenya garadofi hala ulfata kesa oso jiratanu de garsa nyatafi ufata disanin de garsa biro nugafachun ummata sani heddunu dinkera kanjede namni kun ummatni godina bale ana laga heda adele kopsifaman hala adesa kesa kajrani fim dirmanna ummata oromo akabar baisus dama miram Gamtaan urjiwa magari sommato takibba Ethiopia kapsol fata fi wapsafi tachi sawayane walinguda majuru kesati misenso ni kore hojira wachi tu diheden saglan mumiche ministera Ethiopia hele maram dasali nyindabalate olantuma wayane etufu sisu hojin hojatan hundu murte ummato takibba Ethiopia oso intane murte na mota itigafata mumani tindagamini tijedera Gantichi wali gala hala Ethiopia kesa jiru ratti ifsa kapti shank abubasun ijjannu isa beksisera Abdus Salam Hassan ifsa gantan kuni base hale tanu kanan isa. Hala nagenya yero amma Ethiopia kesa tidema jiru lalchisun gabdan urji wa magarisa ummatota kibba Ethiopia ifsa dabbatumma basuram. Sabotnim sablammotni fi ummatotni kibba Ethiopia sabota biya tibro walintaun biya Ethiopia jiramtu dina biya kesa fi alara tiksatru iram. Labilesia sabiyo lesa kesa tihirmanan isankaban lafata us sarnota gabrom sabiyya tirrati waljijirabanin meda maijo rajare dabbatni gamta urji wa ni magarisa. Wagotan dikdami jan dabranif gartu wayane kayo hannafi samicha isa galmanga chuf walinjire nyommata barota de raf ijara matur jala lafi kabajature digiram. Shrota motumma wayane yero gara garati umun ummatot ni Ethiopia hundumtu ajecha hida kabenya samamum walitibu ins bakafi hatta jire nyagadado dan namuf dirkamanirum. Motumma wayane sernabadi dirir satifayadamun ita mergana momam samicha hakmali summa fim karafalla demokrasi ten midale gurguddo dakapsi sejram shira debafi olantuma ango motuma wayane turanistau angotni opidio fi andam hubachun kara awal chasternicha arifachi sudandon kapso matate makamani rukanjede gamtan ummato takibakun motuma wayane debbalota murasati fayyadamun dahedenite matanun dambale kapso fi jejjirama biyake safi ala umamekana jalata rufso chajram Ademsa kunin mojad gamtichi Ademsa gowwamsa fi toftara ko isan kunname jala dabrani malim Ademsa jijjira mahim finne taun bekamim Lammile biyati rakko fi midarra gajru jala bararuf Ebsa kapti shanka bubasun yamicham diesiram Gamtan ummato takibba kun Kapso keso ad demokrata warraksa ummato takibba doai keset Olantumma tipe lefda dapsi sufim Kufiso opidio fi andem godajran keset Misensot nikore hojra wachiftu sosachi demokrata ummato takibba daiden tumsa gochuda bun hawasana nicha bala kesati kankufusum baikamim itigafata umma sena jala aka of basan iyade chisanirum kapso ulfata fi ofsafita chisa wayane walinguda majru kesati misensot nikore hojra wachiftu daiden saglan mumicha ministera hayla mariam dasalinyin debalate olantumma wayane tufsisuf hojin hojatan hundum murte ummato takibba Ethiopia oso intane murte namote
ummatotatti gaafatamummaan dhiyeetteen dhagaaminetti kan jedhe gamtaan ummatoota kibbaa kun ummatni kibbaa Itoophiyaa qabsoo xumura mootummaa wayyaanee godhamu hunda keessatti kan hirmaatan ta'uu beeksisaniiru. Ummatootni kibbaa Itoophiyaa biyya alaa jiraatan tokkummaa fi obbolummaa isaanii cimsachuun qabsoo kan akka deeggaranis gaafataniiru. Mootummaan abbaa irree wayyaanee imaammata qoqqoodanii bituu hojiirra oolchuun ummatoota kibbaa tokkummaan isaa sadarkaa addaan baasuun dadhabamu irratti ijaarame balaa keessa galcheera kan jedhe ibsi kun shira kana beekne sabummaa fi afaaniin osoo addaan hin baane tokkummaan ka'uun sosochii kufaatii wayyaanee ariifachisan hunda keessatti qooda fudhachuun gahee isaanii akka ba'anii fi keessumattuu muuxannoo naannoon gurmaa'u qeerroo oromoo fi dargaggoota amaaraas hojiirraa akka oolchan dhaamaniiru. Dhalattootni kibbaa miseensota raayyaa ittisaa poolisii federaalaa fi waajjiroota tikaa keessa dalagan umrii aangoo mootummaa gabroonfataa dheeressuuf uummata ajjeesuu hidhuu fi hiraarsuu irraa akka of qusatanis akeekkachiisaniiru. Dhaabbileen siyaasaa biyyattii biyya keessaa fi alaa waltajjii marii uummata Itoophiyaa hunda hirmaayise qopheessuun waltajjiiwwan obbolummaa sabootaa cimsan bal'inaan uumuun tokkummaan qabsoo biyyatti godhamaa jiruuf haala tumsuun isaan dandeessisu akka uumamu kan gaafate gamtaan urjiiwwan magariisaa uummattoota kibbaa Itoophiyaa kun rakkoo deemaa jiruufis fala barbaaduuf waltajjii mariif toomina qabuu fi miiratti gaafatamummaan guutameen hariiroo cimaa uumuun qabsoo jalqabame xumuratti gochuuf xiyyeeffannoon hojjetamuu qabas jedheera. Hayyeekaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun har'aaf jennee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki irraa isin dhageessaa turre kan hangamaa daawwattaniidha. Oduu har'aa dhiyeessuun Anuusmaan Baay'ate ogeessa kaameeraaf teeknikaa Abdii Jamaal wajjin ta'uudhaani. Qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki hafanitti fufuu hangamanumaan nagaatti isiniin jedha.